Ija kootu nariifata waa arguu bibirrata gurra kootu waa dhaga'uuf misraachuu eeggata. Yaa gaarree waan biyya koo naaf kenni albuuda koo ormaa faana roobsita aanaan obsa gorsita. Anu obsees naagamee waan meeqatu karaa tafee wanti naaf akeekame wanti naaf wareegame wanti naaf wareegame. Ishoo yoo wayyaa miiccatanii hafaniitu qorfatu. Amanaan dogoggorraan qabaniitu gorfatu waaqa guddaa kadhatu meeqotaa wal gorfanna'e yoo wayyaa miiccatanii hafaniitu qorfatu yoo lammiin dogoggore qabaniitu gorfatu waaqa guddaa kadhatu meeqotaa wal gorfanne. Gaafa biiftuun nu baatu dukkanni nu baaritu. Deebiin kee maalii laata? Maal jetteetu yaada laata? Isa fira kee gattee haala gaatti firoomtee orma abbaa dilbii gootee ofii keetii hiyyoomte. Keessa koo deddeebi'ee kanatu garaa naa nyaata. Tokkummaa kee cimsadhu maaliif wallaalaa taata? Maaliif wallaalaa taata? Abjuu abbaatu himata waan abjoote isaaf beeka mul'ata isaaf akeeka. Anis abjuu koo himeen kaa'een baase dubbadha. Lammiin koo xiqqaaf guddaan mee takka na hubadha. Yommuu gaarri jijjigee diriiree wal qixxaatu horii lafaa sarraa sooressi yoo sooratu. Abbaan eebbasaa nyaatee rakkataa yoo gaabbatu. Inni durillee garbaa bilisoomee dhaadatu waaqayyo isaa faarfatu kanan natti mul'ata. Ishoo yoo wayyaa miiccatanii hafaniitu qorfatu amanaan dogoggorraan qabaniitu gorfatu. Waaqa guddaa kadhatu meeqotaa wal gorfanne. Yoo wayyaa miiccatanii hafaniitu qorfatu yoo lammiin dogoggore qabaniitu gorfatu waaqa guddaa kadhatu. Meeqotaa wal gorfanne. Dhaalli abbaa ilmaaf qoodamee kennama akkamiin halagaan fudhachuuf wargama godaaneessa deema ilmi qebbaa dhiise waaqayyoon kadhataa mirga isaa facciise. Dhaalli abbaa ilmaaf qoodamee kennama akkamiin halagaan fudhachuuf wargama godaaneessa deema. Ilmi kebbaa dhiise Waaqayyoon kadhataa mirga isaan facciise. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Keenya. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Eeyyee. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Keenya. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Ilaannu. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. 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 Waan darbuuf jedhanii dhiiban nama tola, warra humna hin qabneef Waaqayyotu lola. Dhaala abbaa isaa falmuun naabutee ajjeesise, gumaa baasa gooftaan saree isaan nyaachise. Waan darbuuf jedhanii dhiiban nama tola, warra humna hin qabneef Waaqayyotu lola. Dhaala abbaa isaa falmuun naabutee ajjeesise, gumaa baasa gooftaan saree isaan nyaachise. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Keenya. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Eeyyee. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Keenya. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Ilaannu. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. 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 Qabiyyee abbaasaa fudhachuuf jedhanii soba dhugaa gochuun lubbuu balleessanii. Waaqayyotu falmee dhugaa saba isaati, aduun qajeelotaaf gooftaadhaan bariiti. Ilaannu nuti dhaala abbaa keenya. Keenya.